Baay'een keessan gara keessaatiin simboo ishiitiin ati fiddu sun inni dhumate muuni jira. Arafaaf barbaannaa guyyaa afurii shanii kana keessatti nu geessita warri jettanii ishiitii babbareedaa haarawaa jechuudha. Arafaaf galee kan dura poosti godhellee ni jira. Mee hundumaaf gaduma viidiyoo kanatti na waliin tura hordoftoota kiyya, like, share gochuu hin dagatinaa. Baay'ee takka babbareedanii maatii keessan, obboleeyyan keessan surprise gochuu hin dagatinaa isin jaa. Kallattimaan gara viidiyootti isin dabarsa, haga dhumaatti na waliin tura. የመኖሬን ሚስጥር፣ የተስፋዬን ጸጋ፣ የሕይወቴን ጸዳል፣ የሰላሜን ዋጋ፣ ያለኝ ማላጣው ከእጄም አያመልጠኝ፣ ለራሴው ጠበቃ እኔው ራሴው ነኝ። ከሰራውን ጠንክሬ ካልደከምኩኝ በቀላል ራሴን ካላሰነፍኩኝ ማንም ለኔ ያደላል። የጌታዬን ትሩፋት ታግሼ ከጠበቅኩኝ የማንንም አልሻም የተሻለ ካሰብኩኝ። አልሐምዱሊላህ ምን ልበል ሌላ? Waan jarjartu fakkaata, jarjariin suuta suuta, taa'ina haasofsiisi, akkasiin ta'uu akka ajaa'ibaa. Aduu qabbaneeffattee ifi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtanii, hordoftoota kee jaallatamuuf kabajamoo? Akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Alaamanni isaa namni keessan dalagaa fi maal fakkaatu isin jecha. Na bira bareeda, alhamdulillah. Hordoftoota kiyyaa, isin biras bareeda akka ta'e hawwii kiyya. Egaa itti aansuun baay'een keessan baga jalbultii ayyaana Arafaatiin ittiin isin ga'e, baga wajjumaan ittiin nu ga'e isin jecha. Baay'een keessan maatii keessaniif qophaa'utti jirtanii. Dhugaa dubbachuuf asbeezaa maatiidhaaf naan jedhanii har'a nama hedduu fayyadee ture. Asbeezaan baay'ee dabale jechuudha. Diqqoomarraa, onnuma diqqoorraa bunarraa isinii ka'e, bunni qarshii 950 gizee ayyaana duraatii fi ayyaana soomiikaatiif nama orderii godhaa ture. Hangatii masaniin ijoolleerraa orderii fudhadhee hadha gaafa deemee fiduuf deemu 1000f qarshii 50 bunni bareenni jechuudha. Hedduu na ajaa'ibee wallaahi. Innaa hundumaafuu warroonni keessan akkasitti isinirraa fudhee na yaadadha, asiin natti dubbadha asiin jechuu barbaadeeti. Karaa WhatsAppiitiin isinii fi wanni jedha jechuudha. Isaamni waan xiqqoo wal dha'uu fi akkan isiniin jedha. Hundumaafuu shiitii babbareedaa, maashaallah tabaarakallaa, hundi isaatu babbareedaadha. Kanneen filannoo kiyyaaniin galche, kanneen kan samoona kana poostii godhellee ni jira. Kunniin illee dabalataan seenanii jirani. Shiitiiwwan shaarbii farxii qabu kanneen baay'een keessan na gaafataa turtan jechuudha. Kun shaarbii kana kunuu agartanii, maashaallah, hedduu bareeda. Akka gizee viidiyoo irra ilaalanii miti, bareeda wallahi. Shara'oonni waan sirriitti lo'uu fakkaata, garuu calleen isaa kunniin waan irra jiruuf lo'u jechuudha namarraa. Kun ulfaata, caafi caafi irra jiru kuni. Isallee firee gara ja'amu akkas itti dabalee fidee jira. Namoonni barbaadan heloo jettanii fudhachuu dandeettanii. Shiitiiwwan duraallee warri keessanatti ergitanii, ka dirqama ka duraanii faanatti ergitanii ka gurgurame isiniin jedhe, kama jiru keessa narraa bitadhaan isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya warri narraa bitattan tanaan dura galatooma, ulfaadhaan. Na jajjabeessuu keessaniif akkan jabaadhee itti fufuu, akkan dalagu. Biyya keessatti yeroo ammaa kana ka ulfaataadha. Onlaayiniin dalaguun keenya carraa bareeda jedheeti yaada malee gadi ba'anii suuqii kireeffatanii dalaguun hedduu hedduu ulfaata yeroo ammaa kana keessattuu jechuudha. Suuqiin marti, bakki hojii marti ashagamee har'aan tana magaalaa gadi ba'ee baay'ee takka bakka namni waan gurguratu garuu suuqii ofii ashagee suuqii cinaa taa'a jechuudha. Wallaahi baay'ee garaa nama nyaata haalli jiru kuni. Hundumaafuu kaa Rabbi kheyrii haa godhu, alhamdulillah jechaa tumaanii nuti onlaayinitti jechuudha. Namoonni siimboo yuutuubii bananna, yuutuubii bananna jettanii, namoonni tokko tokko sheerii nu godhi achi jala jettan. Mee hordoftoota kiyyaa, waan inni isin gaafadhu, guyyaa sanbata sanbataa liinkii namaa nama manatti ergate azala isinii kaa. Subscribeiin gootanii moo gootanii? Yoo subscribe gootan azala isinii kaaya. Namni subscribeiin godhu jechuudha yoo share illee godheef. Amma ijoolleen garuu keessaan baay'ee namoonni jetti subscribe akka nu godhan, mee share godhi, share godhi, share godhi naan jedhan jechuudha. Mee sagantaa godhee sanbata sanbata liinkii Isiniif kaaya. Jalqaba irratti garuu na hordoftan viidiyoo kiyya like godhaa hundi keessaniyyuu. Warri mootu akka share isinii godhullee barbaadan, akka namni isinii onni jedhu jechuudha, comment barreessa, like godhaa. Saniin booda sagantaa ammaan booda Sanbata Sanbata inshaallah viidiyoo kiyya jalatti link isinii kaa'aa. Ani dhibbi keessanii hin qabu, nama kamuu hin beeku, kan online matti barreeffamumaan malee. Egaa akkana isinii jecha kallattiimaan, maashaallah, kana hedduu jaalladhe. Wallaahi laazim baay'ee tokko bareeda. Laalaan bareedu, maashaallah tabaarakallaa isinii jaa. Hedduu takka jaaladhe. Ishiitillee shaarbillee halluu isa ufi kiyyaa fuudhee waan ta'eef halluu fi filadheeti, filannoo kiyya bareeda jedheeti yaada. Isa kanallee tanaan dura baay'een keessan shiitii kana jechuudha warri bitattanillee jirtanii, deebistanii nuu fidi, nuu fidi, nuu fidi warri jettan, kunoo amma fidee jira, fudhachuu dandeettanii. Shaarbii kana wajjin dhufe. Amma inni kuni ni bareeda jechuudha. Hundi isaatu ni bareeda dhugaa dubbachuuf. Mee hagammaa kaan uffadhee agarsiisu keessaa kan isinitti hin tolle jiraate na barreessa. Namoonni barbaadan immoo maatii keessaniif akkasumas obboleeyyan keessaniif order godhachuu dandeettanii. Hedduu babbareedu waan ta'eef hundi isaaniitu kan nama jibbisiisu hin jiru jechuudha. Anama kana haaroo post godhaa jira malee katanaan durallee ni jira. Ka dhiyoo tana torbee dura post godhallee kan gurguramee hin jira, kan gurguramillee ni jira. Shaarbiin tun immoo xiqqoo ni haphatti, garuu baay'ee bal'oodha. Kaa gammaa argisiisa caala bal'atti, garuu xiqqoo ni haphatti. Halluun isii hedduu natti toltee jirti, hin bareedu. Wow, maashaallah. Akkasiin jaa hordoftoota kiyya, hunduu ni bareeda jedhee ofii kiyyaa filadheetiin fidee, isin immoo waan jettan hin beeku. Warri suuraa na gaafatta laala, yoo akkanatti wanni akkanatti uffadheetu suuta lash jedhaa viidiyoo waraabuuf akka isin screenshot asirraa godhattaniif jechuudha. Maaliif firee bilbila waa baay'ee ittiin hojjenna waan ta'eef ni guuta. Viidiyoo gizee ittiin waraaban akkuma YouTube irra gadhiisne ni haqa jechuudha. Fakkeenyaaf amma akka mataa kiyyaatti bilbilaan dalaga waan ta'eef yoomasa yoo viidiyoo hojjedhee geessee gadi dhiisa. Kanallee hedduu jaaladhe. Innaante waan diimaa waan boggee kana hin jaaladhu, garuu narraa bareeda natti fakkaata. Gizee uffadhee kana isinitti agarsiisu natti bakka waan bareedu natti fakkaata. Innaa diimaa duraan hin uffadhu iyyuu amma uffatu eegalee jira. Maaliif jennaan ni bareedaadha. Anatu waan boggee jedheetiin inni jedha malee kun amma fakkeenyaaf waan sirriitti dammaqa nama godha. Namarraa jechuun niif tola jechuudha. Halluu isaa maashaallah tabaarakallaa. Innaa waan diimaa agartanii hin jaaladhu isin hin jee ture, garuu design shaarbillee hedduu jaaladhe. Shaarbillee hin qalallee jette diriyaa wajjiini. Egaa gara keessaatiin an akkanatti gizee uffadheetiin hin jedhu dhaabdanii screenshot irraa godhattan warri suuraa na gaafattan. Akkasumas yoo ayyaanni guyyaa sadiitti galee orderiin fudhadhu keessaan. Maaliif hiree busy nama godha, baay'ee na canna, bakka na yaaddeessonni namaa sun. Yoo ayyaana wanta jedhame tokko hagamta akka eeddan agartanii lubbuun yoo isin hin geenne namatti hin tolu, qir nama jedha jechuudha. Kanaaf guyyaa sadiitti yoo galee orderiin fudhadhu. Namoonni waa maatii keessanii barbaadan, ammaan tanaayyuu guyyaa 7tti galee jira jechuudha Arafaanii. Kanaafuu hagadhaa boruu keessatti na dubbisaa, mallaqa borutti yoo ergachuu dandeettan. Saniin booda geessuu hin danda'u waan ta'eef, kaanillee mana keessa waan waa jejjedhuu fi guyyaa 3n booda walumaa galatti orderiin fudhadhu jechuudha. Yoo guyyaa sadiitti ayyaanni galee, maasha Allah, tanallee shitii isii maasha Allah hedduu jaaladhe. Shaarbiin tama kareefiti, seerii diimtuu saniiti. Shaarbiin keellollee yoo barbaadan kunuu fidee jira jechuudha. Kanaafuu uffannaa nama argisiisu kun double hin qabu, tokkuma tokko. Kun maashaallah tabaarakallaa, hello jettanii maatii keessan gammachiisuu dandeettanii. Katanaan dura mootu warri na gaafattan, kan gurguramillee jira, kan gurguraminillee jira. Kanaafuu ka jiru fudhadha. Ka jiru keessaa nama fakkeenyaaf ka hadha gadhiise kana keessa screenshot godha, ka isinitti tole natti as deebisa. Saniin boodan isinii ergaa. Namoonni uffata barbaadan ammallee viidiyoo keessa seenaatii ka duraaniitti irraa laalaa natti as ergaa. Yoo jiraate isinitti himaa, yoo jiraatin illee isinitti himaa jechuudha. Egaa namoonni suuraa na gaafattan, kun suuraa haala kanaan isinii kaa'ee jira. Baay'een keessan suuraa waan na gaafattanii fi asirrallee fudhattanii natti erguu dandeettanii. Namoonni meeshaa mana keessaa na gaafataa jirtan, majaliisallee warri jettan, ammaan tana ayyaanni jala darbee jira. Inshaallah ayyaanan booda wal argina jechuudha. Meeshaalee ammaan tana ergaa keessan fudhataa hin jiru. Maaliif ree amma busy busy bakka wanna tokko tokko uffataa fi waan akka aspeeza, zayitii homaa kanatti busy ta'ee meeshaa bituuf jechuudha. Yoo waan faraarrashamu meeshaa sinii bunaa akkas akkas ta'e malee. Akkanan isin jaa, hordoftoota kiyya, like share gochuu hin dagatina. Warri hagammaa feetanii jaalattanii na daawwattan, isin jaaladha, isin kabaja. Halkan keerii keessa naa bulaa. Isinitti tole like godhaa, yaada muraada keessanillee barreessaa isin jechaa, viidiyoon kiyya kanumaan goolabameeti jira. Viidiyoo biraatiin inshaalla walitti deebinaa. Baay'ee baay'ee.